هدف للتاريخ استفزه بلاتر فقرر أن يعاقب الجميع قاذفة اللهب يا رباه warri irraa caalbaasiif kootii isaa qopheessu waggaa dhufu ilma Jawaariif niitii Jawaar gurgurataa jiru. Kun warra dheengadda gaafa waggaa meeqaffaa OMN kootii Jawaar gurgurachuuf caalbaasiif qopheesse waliin beeynu. Maal abbaa keessanii akka waan namni osoo argu isinirra ta'u maa jalliftan maal ani ko OMN kusu umunaa jettu qilee haa seentu sagalee. Hilaliyya fi Saitama, Hilaliyya fi Yaban, Goda ofe de mature, Lola. Goda ofe de mature, Lola. خلاص العالمية جبتها بيدي خلص سالم حسمها فزه بلاتر فقرر أن يعاقب الجميع قاذفة اللهب يا رباه برافو يا رب نيمار جول نيمار كيميتش بواتينج قاذفة يعني فيها سبب برافو يا رب نيمار جول No. Schweinsteiger.